Wasaka dubartii miidiyaa beektaa? Xurii jaartii miidiyaa. Ila jaalattullee jibbitullee ana biratti xurii wasakni namaa jaarsa jaartii ofii miidiyaa irra fiduufi jaartii osoo jaarsa manaa qabdu miidiyaa irra ooltu. Wasaka jechuun nama sani ana biratti. Ay, wabillahi watallahi, an nama an kiriree miti matanirra sii galee yoo na dhumaa kee wanti darasaa ja'amtu kottu ilma haadha saleeti, kottu koo qoy kottu koo diqaalaa ilmoo haadha ilmoo haraam, kottu ilmoo haadhaa fi ilma haadha gudeedee biyyarraa bee, kottu luchii haadha keetii salii, kottu kottu anti. Wasaka garii dadhabne, wasaka. Wasaka uf tahuu dadhabdee, waan ofiitiin deemuu dadhabdee nama jala deddeemtu. Bakti mee nama guyyaa takka sin arrabsin, mee nama guyyaa takka haadha keen arrabsin, mee nama guyyaa takka ol jedheetiin ajandaa keessan bu'in maal irraa arrabsitame? Ikkoo an bikka ati ooltu ooluu hin danda'u. Si jala fiiguu hin danda'u. Dhooqaa fi dhoqqee ati laaqqattu si wajjin laaqqachuu hin danda'u. Wasaka dubartii miidiyaa beektaa? Xurii jaartii miidiyaa. Ila jaalattullee jibbitullee ana biratti xurii wasakni namaa jaarsa jaartii ofii miidiyaa irra fiduufi jaartii osoo jaarsa manaa qabdu miidiyaa irra ooltu. Wasaka jechuun nama sani ana biratti. Mee waa si gaafadha. Takkaa jaartii Raayyaa miidiyaa gubbatti agarte? Takkaa jaartii Ahmaddiin Jabal agarte? Takkaa jaartii Abubakar agarte? Takkaa jaartii Yaasin Nuuruu agarte? Takkaa jaartii Kaamil Shamsuu agarte? Takkaa jaartii Sheek Amiin Ibroo agarte? Hayyee, kan biraa haa dhiisnuyyuu, Hakiima san dargaggeessa. Takkaa jaartii isaa miidiyaa gubbatti agarte? Takkaa jaartii aalima gurguddaadhaa miidiyaa gubbatti agarte? Laal, agarteemi, jaartiin nama kabajaa qabdu mana keessa jirti. Ati immoo wasakni xuriin eessa oolaa jirta beekta? Bakka wasaka xurii durriyyeen irra oolturra oolaa jirta. Fudhadhu jibbitullee. Laal, jaarsi kee osoo kabajaa siif qabaate, osoo akka warqiitti si laalemu, wallaahi safara miidiyaa sin kaleessu. Mee miidiyaa kana gubbatti jaartima nama jajjabaa, jaartima nama caalimaa, jaartii nama daa'ii gurguddaa takkaa ijaan agartee beektaa miidiyaa kana gubbatti? Jaartii tiiktaakarooта cancanaa malee, jaartii nama daa'ii ofiin jettu waan qaqal'oo ilmii hin qabne tan miidiyaa gubbaa baatee mattaltu yoo tanniin taate malee agartee beektaa jaartii nama jajjabaa miidiyaa kana gubbatti? Mana keessaa nagaan fataa jettee ofirraa jiraatti. Ati immoo cancanni cancana kee wajjin miidiyaa irra oolta. Takka beeki garuu, osoo si jaalate akka kara deemaan marti si laalu hin hayyamu inni. Garuu waan sin jaalanneef, waan fakkeessuuf, waan kijibuuf miidiyaa gubbaa si fidee sitti taphataa jiraa beeki. Tuni sii gallaan ati nama qalbii qabu. Kanaaf jabaadhu, naa jabaadhu, khayrirra naa jiraadhu. Ma'assalaama. Laala gaa, guddisaa wadduu ilmoo haadha mana keessatti arrabsaa guddatte. Viidiyoo kanan qaxumuraa caqasiitiin repost godhuudhaan jalqabe. Wasaka dubartii miidiyaa beektaa? Xurii jaartii miidiyaa. Ila jaalattullee jibbitullee ana biratti xurii wasakni namaa jaarsa jaartii ofii miidiyaa irra fiduufi jaartii osoo jaarsa manaa qabdu miidiyaa irra ooltu. Wasaka jechuun nama sani ana biratti. Mee waa si gaaf. Dhageessanii jirtanii miti? Waa inni jee waan gurraafillee ulfaatu jechaa jira jechuudha namtichi kun. Silaa namtichi kun tarbiyaadhaan guddate, haadha isaa arrabsaa osoo guddachuu baate, sadarkaa kanatti intala shamaraa yookaan intala dubartii takka gabbaasee publica irratti akkanatti hin arrabsu jechuudha. So viidiyoo kana copy link, share, repost godhaan namticha kana biraan naa ga'a. Ana amma emotion keessa seenuu hin barbaadu. Ganaa waan takka siin hin jenne kana booda jechuu kan hin waa siin jiru. Viidiyoo hojjette kana sa'a 24 keessatti buuftee viidiyoo kana si galee jira. Viidiyoo dhiifamaa yoo hojjechuu baatte anaaf itti walii gabbabbaanu jechuudha. Sirratti illee gabbabbaasitiin sitti illee gabbabbaha jechuudha. Kanuma siimuu deema. Kakkanaa kana booda kan intala dhalaa takka fooqirraa gad darbee siree irratti illee gubee, anaa miti ka gube, anaa miti ka gad darbe jee ka mormu ka akkanaa kana jechuudha. So ammaan tana asoo haadhatee kabajje, intala shamaraa takka yookaan intala dhalaa takka ni kabajje ture. Mee sheekaa kamtu si dura intala shamaraa yookaan intala dhalaa takka sadarkaa kanatti gabbuusee arrabsee itti himee beeka? Si jamar maal beektaati? Sammuun kee qofootoo afaan ati banteen si agarree jirre jechuudha. Saniifuu faaraa kee keetii kanaa wajjin hedduu dubbii baay'isuun hin barbaachisu. Viidiyoo hojjette kana kaasiiti. Viidiyoo dhiifamaa hojjechuu baadhuuti anaaf itti walii gabbabbaanaan siin jaa. Copy link, share, repost godhuudhaan biraan naa ga'a. Assalaamu alaikum. Wasaka garii dadhabne, wasaka. Wasaka uf tahuu dadhabdee, waan ofiitiin deemuu dadhabdee nama jala deddeemtu. Bakti mee nama guyyaa takka sin arrabsin, mee nama guyyaa takka haadha keen arrabsin, mee nama guyyaa takka ol jedheetiin ajandaa keessan bu'in maal irraa arrabsitame? Ikkoo an bikka ati ooltu ooluu hin danda'u. Si jala fiiguu hin danda'u. Dhooqaa fi dhoqqee ati laaqqattu si wajjin laaqqachuu hin danda'u. Bakka kabajaa ooluun kiyya, nama kabajaa qabu wajjin ooluun kiyya maaf qirsi jedha? Dirqama miidiyaa kana gubbatti fammasuudhaaf haadha namaatiif abbaa namaa arrabsuu qaba? Wasaka. Cal'istee of ta'uu dadhabdee akkanumaan nama jibbitu. Wallaahi, billaahi, tallaahi, haga guddina namaa jibbuun si keessa jirtu Rabbiin ol sin qabu. Wallaahi gaduma deemta. Bar guyyaa takka haadha namaa arrabsinee hin beeknu. Obboleettii namaa arrabsinee hin beeknu. Haadha qabna, obboleettii qabna. Osoo guyyaa takka miidiyaa kana gubbatti hin saggaxin namoota nu jaalatanii fi nu mararfatan qabna. Dhagaye, hinaaftuu bututtuu sitti himaame, hanga fedhe osoo ani waan gaarii fedhe dalage akka garaan kee si gubatu ima beeka. Garuu osoo ati kosirra teettu hangaara gubbatti bahee na arguuf teetta. Inshaa Allah jabaadhu. Aadde Fiiltaree naamusa godhachuu diddee jirti. Saniifuu aadde Fiiltareedhaaf deebisaa isin deebisnaaf jechuudha. Aadde Fiiltaree famous ta'uu barbaaddee turte, famous si godheetiin jira idmee lanii. Saniifuu kana booda mana meetira 2 keessa taa'eeti digirii 360 shirshirjiiti filter qaqayyarachaa viidiyoo hojjechaa oli content kee qayyaradhu. Adeeroo kana wajjin takkaa fi lama deddeebisaa ooltu deemtee jiruu ta'e irraan qayyartu, deemtee cabsitee beestee ati dhiiraa hin dalagattu, deemtee mana meetira 2 keessaa hin baatu adeeroo. San gubbaarra waan Nabii Rabbii alayhi salaatu wasalaam hin ji'ini, Nabii Rabbii kana jee, Nabii Rabbii kana jee, dubartiin maal dalagaa as gubbaarra. Warroottan si gara deemanii ammoo comment sirrii si barreessan, aboo naman arrabsin, aboo Nabii Rabbii alayhi salaatu wasalaam akkana hin jenne jee warra comment barreessa comment isaanii if jalaa haqu jirta. Warroottan ammoo si kijiban, hamilee ta'e si eegan, comment isaanii dhiifatta live goote jechuudha. Ajaa'iba qabda awar, wallaahi. Sammuu ajaa'iba qabda sii galee. Warroottan si gorsan comment isaanii if jalaa haqa, warroottan si kijiban ammoo kijiba isaanii sanii dhiifatte jechuudha. Si galee, inni biraa ammoo dhugumatti mi'ate maanta dubartiidhaaf yaaddeeti, dubartiin abbaa manaa qabdu keessa jirta, viewer fi follower barbaaddeetti, sana immoo ilmeelanii harkachuu jirte jechuudha, si galee jira. Waggaa 40ffaa keetitti waa'ee ilmoo namaan haasa'in, deemii fuudhu, jiruu ta'e jiraadhu. Hareenni kee akka caakkaayitti simmeeree simmeeree malaaxuu mataa keessa karaa si baafattee jirti. Nama guddaadha ati, ijoollee miti. Deemiti fuudhi, jiruu ta'e jiraadhu, akka dhiiraa akka abbaa manaa keenyaa sanatti cabsii beeysiti, fuudhi, deemii jiruu ta'e jiraadhu, mees ilaalla. Si galee jira. Kabiraa ammoo ati barumsa ammayyaatis hin qabdu, barumsa ilmiitis hin qabdu. Waggaa takka mi'a anaa siin jetti ittoo kana gubbaarraa badiiti, ilmiis baradhu, barumsa ammayyaa ka akkaadaamitis baradhu kottu. Kabiraa immoo abbaa manaa keessan deema ankabaakaba hin ja'amu, ankabaakaba adeero afaan namaan balleessin, tankabaakabaa ja'ama. Waan hin beeknes nama gaafadhu, waan hin beekne keessa deemtee irra jechaan ooliin, deemi, jiruu ta'e irraa qayyari. An bar siin gubee, bar siin balbalchee, keessa keetti bar ibidda si naqe. Maaliif jennaan madaa teetiin si tuqe waan ta'eef jechuudha. Madaan ta'e maal ni beekta? Ijoollee biyya Arabaa deemtee kushinaa Arabaa keessa dhaabbattee gubattee dalii duraa teessee maallaqa nyaatta waan ta'eef, maallaqa ijoollee biyya Arabaatirraa filter godhatanii attention isaanii control gootanii teessanii hin nyaatin ajeetiin ibidda si naqe madaa teetitti. Saniif irra deddeebitee gubattee viidiyoo hojjechaa jirte jechuudha. Si galee jira. Kana booda si wajjin deebi'ee viidiyoo hin dalagu. Kun siif har'aa macarrashaati jechuudha. Si galee jira. Siin tuffadha waan ta'eef. Dhugaa Rabbii siin tuffadha waan ta'eef jechuudha. Deemi, jiruu ta'eef irraa qayyari. Anaa wajjin takkaa lama dubbachuurra akka dhiiraa deemi, jiruu ta'eef irraa qayyari. Si galee jira. Ilmiis baradhu, beekumsaas hin qabdu, afaan kees gubbaarraa hin banin. Si galee, ati dhalaas gubbaarraa galchuu ati irratti hin godhamne. Warra dhugaasitti immoo comment isaanii jalaa hin haqin. Commentiin isaanii haa teessu. Deemi, jiruu ta'e qayyari. Inni biraa kan macarashaa kan sitti himuu barbaadu maal ni beektaa? Boorcee ta'e taraa muusa keessa guutte san deemti jiima dalagititti boorcee ta'e san farraa buusi. Yoo jiima waan kafaltu dhabdellee ganda keessallee taatu cacaititi deemi, tortora san farraa buusi. Ati dhalaan taane, dhalaalleen yoo gabbatte ilmoo dhadhaltiif gabbattiiti. Ati ammoo deemititti cooma keessan farraa buusi, nama ta'e natti dubbadhu, akka dhiiraatti nama ta'e hootuti waa'ee dubartii haasa'i. Kana booda viidiyoo hin dalagan. Geessaaf viidiyoo kana copy link, share, repost godhu. Hiriyaa galeedu waan hin jee qofaaf jechuudha. Isaatuttuu darasaan nagga bobbaasu jira. Darasaan farraa daddabe. Narraa dhorkaallee jechuun isin daddabe darasaa. Isinii galtee? Gizeen akkana jiru. Waraabeessa godhanii bara mee takkaan isaanii nama fakkaattu, warra jala wayii barreessu kun takkaan isaanii nama fakkaattu, afaan waraabeessa godhan dhalaa dhiiraan nadhoo mara farshoo darasaan tanneenis warra sadaqaa kadhatee farshoo dhugu hundi isaanii warra sadaqaa biddeena mana namaa nyaachaa nama arrabsan ta'a. Warra waan nyaatu hin qabne bara jala nama arrabsaa, ilmaan haati ala dhaltee godaanaa irratti mana namaarra deemee waa kadhatee jiraatu. Haa nama arrabsu. Ummaati yarrabsu moo? Ummaati yarrabsu moo? Fitin tatina. Wallaahi billahi tallahi. Amantii tanaan isinii dhiisa akkam. Azaaba gubachuun qabaadde asittiin azaaba gubadha akkam akhiraattuu hin fadhu ati. Ish, ummaati yarramu akka isin itti godhu maana haadha tiyyaatiin beekan. Waan fadhir naa caalte isinii galee. Ay wa billahi wa tallahi annama akkibiree miti deemu matanra. Sii galee, yoo na ummaa kee ummaa kee taate duratti farreetti san akka isiin na guddiste naa beeka. Hayyee, akka isiin na guddiste naa beeka. Jiruu sii dhabbee jiruu na jiraachiste. Jiruu sii dhabbee bakka tana dhaabbachuu kiyyaaf isiitu gatii kafaluu banti. Hayyee, darasaa luchii haadha salte an laal ilmaan abbaa fi ilmaan ilma laal, isin darasaan ilmaan keessaniif haadha san gudeeddanii biyyarraa batan. Isiniif ilmaan keessaniif haadha san guddisee kun hanqina barbaaddanii darasaan naa isin sale. Darasaan naatu isin sale, luchee haadha keessanii sala. Amma booda bakka isin jirtanitti maallaqaan isin barbaadee na laaltaanuu hin beekaa, tanaas gubbaa irratti na so'ayyee. Wanti darasaa jaamtu. Kottu ilma haadha saleeti, kottu koo qoy. Kottu koo diqaalaa, ilmoo haadha, ilmoo haraam, kottu, ilmoo haadhaa fi ilma haadha gudeedee biyyarraa bee, kottu. Duchii haadha keetii sani kottu. Kottu. Anti mereeta duraanii sani. Koi uttutti isin dhiibeetiin firraa isin dhorka kana booda kottu. Kottu. Eessa kottisa? Wanta jeesanii. Yaa wantaan sii kanaati moderator sii kanaati block godhe as jala. Block godhi. Maal block goota? Yaa ilmaan haraam. Ilmaan haraam. Darasaan. Ijoollee namaa narratti hin dawwalina. Tokkoon keessan narratti hin dawwalina. Warra narra dawwaltanis WhatsAppii keessaa blockiin isin godha. Tokkoon keessan narratti hin dawwalina. Haadha tiyyaan ichitti nafni haa. Maraatu dhaqeen kamaraatu jeesanii ilma haadha sana. Ilma haadha sani ummaa teetii fi siitu laal zarii zarmaata keessanii shanyii maraattuuti. Laal ummaa tiyya safaataan beeku dhageessanii namni lamalleen taatu ha ummaa isaa jaalatu na hubate jeetii yaada. Ummaa tiyya safaataan beeku. Ummaa tiyya safaataan beeku akka isiin na guddistee hin beeka. Fuula isiin irra jijjiiratteeti umrii isii tajoollummaa dhabdee ana na guddiste. Darasaan si jamar dhalaa namaa gisee darasummaa mana namaa teessullee gudeedanii garaatti godhanii biyyatti deebi'an. Yaa akkasii akkasi. Darasaan ummaa nama laal waan isin yaataniif isin beena darasaan. Yerraa baatanii. Darasaan duri malee amma darasaan hin jirtu. Amma ustaazota maaf sheekotii irraa qaraa. Darasaan luchii yaada siyaasaltu. Anti mireen ta duraanii san amma booda hin jirtu timireen ammaan tanaa hin jirtu. Isin dhoomsu amma booda. Warroottan as jala yaatanii naan rabitanis fuula keessan laal.